Hiriira magaalaa Finfinnee obboleewwan kiyya Saawud Arabiyaa jiraniif haga dandeenye karaa dandeenye sagalee ta'uudhaaf السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har'a obboleeyyan keenya mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti hiriira nagayaa goonee hanga xumuraatti Eessa deema ijoolleen? Qabiyaa as garagalchi. Suuta suuta jeequmsanii uumana. Share godhaa share godhaa obboleeyyan. Share godhaa share godhaa obboleeyyan keenya mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dararamaa jiraniif sagalee ta'uudhaaf isaaniif har'a hiriira nagayaa bahuu deemna. Asuma magaalaa Finfinneetti qeerroo kakaafnee akka hiriira bahan taasisaa jirra. Mee hanga xumuraatti nu waliin tura. Share walii godha obboleeyyan. Kottu kottu waraab. Asumatti wanni haa ta'u. Seenaa. Mee qotaa mee yaada asii kanina. Warri mana hidhaa Saa'udii keessa rakkataa jirtan rakkoo keessa qofa osoo hin taane rakkoo keenya waan ta'eef lammiileen keenya dhiigni keenya yoo argarte Maaliif asitti walitti qabachuun kunoo hundi isaanii jechuudha hiriira nagaa bahanii jiranii inshaallah fedhii rabbiitiin hiikamtanii furmaanni yeroo dhiyootti isin dhufa jenna inshaallah atis yaada qopheessu. Yaada qopheessu. Mee keenya kan mana hidhaa keessa lammiin keenya matanii hidhaa baasan dirqama nurraa nutillee walumaan akka dandeenyu falmachuu dirqama nurraa. Galatoom. Mee maqaa keeti? Kottu kottu. Maqaa kee? Maqaan kee eenyu? Ana. Maaliif feestaala kana uffatte Ana? Isaaniif sagalee ta'uudhaaf hedduu galatoom. Tole. Mee qeerroo maqaa kee? Maammadoo. Maammadoo mee maaliif hiriira baatan har'a? Uummata keenya kan dhume san akka nuuf bahu. Uummata keenya kan mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessatti dararamaa jiran. Akka mirgi isaanii eegamu. Kanaaf baatanii jechuudha. Kanaaf baane. Galatooma. Inshallah. Obboleewwan keenya. Obboleewwan keenya. Jaa jaa jala. Obboleewwan keenya. Obboleeyyan keenya. Obboleewwan keenya. Obboleeyyan keenya. Lammii Itoophiyaa. Lammii Itoophiyaa. Lammii Itoophiyaa. Lammii Itoophiyaa. Kan tahan. Kan tahan. Qaama alagaatiin. Qaama alagaatiin. Qaama sadaffaatiin. Qaama sadaffaatiin. Mana hidhaa keessatti. Mana hidhaa keessatti. Dararamaa waan jiraniif. Dararamaa waan jiraniif. Mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan Itoophiyaa. Mootummaan addunyaa. Mootummaan addunyaa. Rakkina lammii keenyaa. Rakkina lammii keenyaa. Kana harkanii. Kana harkanii. Akka nuu furan. Akka nuu furan. Akka nuu furan. Akka nuu furan. Kabajaan. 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 Gaafanna. Gaafanna. Nuti. Nuti. Lammii. Lammii. Itoophiyaati. Itoophiyaati. Nuti. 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 Lammii. Lammii. Itoophiyaati. Itoophiyaati. Eenyummaa keenyaan. Eenyummaa keenyaan. Eenyummaa keenyaan. Eenyummaa keenyaan. Qaama sadaffaatiin. Qaama sadaffaatiin. Dararamaa jirra. Dararamaa jirra. Qaama sadaffaatiin. Qaama sadaffaatiin. Dararamaa jirra. Dararamaa jirra. Akka gallu. Akka gallu. Biyya keenyatti. Biyya keenyatti. Nuuf murteessaa. Nuuf murteessaa. Murtee. Murtee. Hojiitti jijjiiraa. Hojiitti jijjiiraa. Murtee. Murtee. Hojiitti hiikaa. Hojiitti hiikaa. Qaama sadaffaan. Qaama sadaffaan. Qaama sadaffaan. Qaama sadaffaan. Miidhamuu keenya. Miidhamuu keenya. Hamma yoomiiti. Hamma yoomiiti. Dubartoonni keenya. Dubartoonni keenya. Dubartoonni keenya. Dubartoonni keenya. Biyya Saawud Arabiyaa. Biyya Saawud Arabiyaa. Keessatti. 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 Qaamni isaanii. Qaamni isaanii. Qaamni isaanii. Qaamni isaanii. Saree ta'aa jira. Saree ta'aa jira. Dhiironni keenya. Dhiironni keenya. Qaamaan. Qaamaan. Irrachaa jiru. Irrachaa jiru. Kanaaf. Kanaaf. Sagalee barbaadu. Sagalee barbaadu. Galuu barbaadu. Galuu barbaadu. Namni lammii Itoophiyaa taatan. Namni lammii Itoophiyaa taatan. Otoo gosaan wal hin qoodne. Osoo gosaan qoonne. Osoo gandaa wal hin qoonne. Osoo gandaa wal hin qoonne. Osoo kutaa wal hin qoonne. Osoo kutaa wal hin qoonne. Akka sagalee taataniif. Akka sagalee taataniif. Barbaanna. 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 Kanaaf. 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 Obboleewwan keenya. Obboleewwan keenya. Saudi Arabiyaa keessa jiran. Saudi Arabiyaa keessa jiran. Qaama kamiinuu haa ta'u. Qaama kamiinuu haa ta'u. Miidhamaa jiran. Miidhamaa jiran. Miidhamaa jiran. Miidhamaa jiran. Sagalee barbaadu. Sagalee barbaadu. Namni Rabbii sodaatan. Namni Rabbii sodaatan. Mootummaa Itoophiyaa. Mootummaa Itoophiyaa. Akka nuuf dirmatu. Akka nuuf dirmatu. Dhiibbaa irratti nuuf godha. Dhiibbaa irratti nuuf godha. Yaa Abiyyi Ahmad. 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 Yaa sanyii kiyya. Yaa sanyii kiyya. Lammii kee. Lammii kee. Sanyii kee. Sanyii kee. Mana hidhaa keessatti. Mana hidhaa keessatti. Dararamaa jiru. Dararamaa jiru. Qaama sadaffaan. Qaama sadaffaan. Miidhamaa jiru. Miidhamaa jiru. Yaa Shimallis Abdiisaa. Yaa Shimallis Abdiisaa. Yaa Shimallis Abdiisaa. Yaa Shimallis Abdiisaa. Lammii kee. Lammii kee. Mana hidhaa Saudi Arabiyaa. Mana hidhaa Saudi Arabiyaa. Keessatti. Keessatti. Miidhamaa jiru. Miidhamaa jiru. Qittaawaa jiru. Qittaawaa jiru. Qaamni isaanii. Qaamni isaanii. Hir'achaa jiru. Hir'achaa jiru. Arra isin. Arra isin. Eessa jirtu? Eessa jirtu? Haga lammiin kee. Haga lammiin kee. Miidhamu. Miidhamu. Eenyu si filate? Eenyu si filate? Eenyu si filate? Eenyu si filate? Lammii keeti. Lammii keeti. Lammii keeti. Lammii keeti. Yaa Abiyyi Ahmad. Yaa Abiyyi Ahmad. Yaa sanyii kiyya. Yaa sanyii kiyya. Yaa ilma Itoophiyaa. Yaa ilma Itoophiyaa. Si kadhanne. Adaraa biyya kiyya. Adaraa biyya kiyya. Lammii koo. Lammii koo. Biyyatti naaf galchi. Biyyatti naaf galchi. Lammii koo Saudi Arabiyaa. Lammii koo Saudi Arabiyaa. Lammii koo Saudi Arabiyaa. Lammii koo Saudi Arabiyaa. Biyyatti nuuf galchi. Biyyatti nuuf galchi. Biyyatti nuuf galchi. Biyyatti nuuf galchi. Uummanni Itoophiyaa. Uummanni Itoophiyaa. Kan mana hidhaa jiru. Kan mana hidhaa jiru. Oromoo qofaa miti. Oromoo qofaa miti. Amaara qofaa miti. Amaara qofaa miti. Tigree qofaa miti. Tigree qofaa miti. Silxee qofaa miti. Silxee qofaa miti. Guraagee qofaa miti. Guraagee qofaa miti. Sabaa sablammoota. Sabaa sablammoota. Mana hidhaa keessa jiru. Mana hidhaa keessa jiru. Rakkachaa jiru. Rakkachaa jiru. Akka sagalee nuu ta'an. Akka sagalee nuu ta'an. Ilmaan Itoophiyaa. Ilmaan Itoophiyaa. Hunda isaanii. Hunda isaanii. Gaafachuu barbaanna. Gaafachuu barbaanna. Please. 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 Free Ethiopia public. Free Ethiopia public. Free Ethiopia public. Free Ethiopia public. Please. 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 Ethiopia is. Ethiopia is. ድምፅ መሆን አለበት። ኢትዮጵያ ሕዝብ ኢትዮጵያ ሕዝብ ሁላችን ሁላችን ድምፅ ድምፅ መሆን አለበት። Please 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 አብይ አህመድ አብይ አህመድ ሳውዲ አረቢያ ጅረን በልቻ Hayyeetu turi. Loof loof. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleeyyan keenya akkam jirtu nagaa keessanii. Har'a magaalaa Finfinnee Boolee Mikaa'elitti argamne obboleeyyan keenya kan mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiru, achi keessatti dhukkubsachaa jiru, warra achi keessatti lubbuu isaanii dhabaa jiraniif sagalee ta'uudhaaf kun akkuma argaa jirtan kanatti hiriira baanee fi jirra. Obboleeyyan keenya kan mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran yeroo gabaabduu keessatti akka bahan hiriira baanee jirra gaa guyyaa har'aa. Kanuma gaa obboleeyyan viidiyoo share walii godhaa. ራሱ እንዴት እንደሚያ Obboleeyyan keenya bakka adda addaatii kan nu daawwachaa jirtan isinillee gaa bakkuma jirtanii obboleeyyan keenyaaf du'aayii godhuu hin dagatinaa. Obboleeyyan keenya akka bahan du'aayiidhaan akkasuma Haala isaan keessa jiran san maxxansuudhaan akka addunyaan arku obboleeyyan keessaniif sagalee ta'uu hin dagatinaa. Ni gaafanna. Yoo lammii keenya galchan. Nuti asirratti siyaasaa dalaguuf miti. Siyaasaa keessa galuu hin barbaannu. Lammii keenya immoo akka galan ni barbaanna. Kanaaf akka nu hubattan barbaanna. Nagaan nu tura. Oh. Galuu qaban. Obboleeyyan gaa akkuma argaa jirtan hamma dandeenyetti gaa nuti Kotas as kootu gaa waan inni jedhu. Mee Hamza dhaamsa maalii qabdu? Qadir Qadir Kottu Qadir Qadir kottu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallatamtoota obboleewwan keenya. Egaa hiriira jennee hanga tokko fakkeessuu jirra beektanii as keessatti. Lammiin keenya akkuma argaa jirtan rakkoon jirarra gaharu guyyaa guyyaarraa dabalaa deemuu jira. Ummaa rabbi si'a kennu. Keenyas ijoolleen haa dhufan. Rabbi si'a kennu ummaa. Nus malee maal qabna ree? Kannaa obboleewwan keenya insha Allah mee hundi keessanuu gama dandeessanii hulaa rabbii kana dhaha hanga dandeenye egaa nuti jiine nama lama sadi ta'anii beektanii. Kanaafuu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala guyyaan irraallee guyyaa jumaatii hanga dandeessanii gama rabbiitti bu'aa harka keessan ol qabadhaa viidiyoo kana illee sheer godhaa. Egaa insha Allah furmaanni yeroo dhiyootti dhufe jennee rabbi irraa abdii qabna. Gaariidha. Hedduu galatoomi Ustaad Hamzaa Hashim. Meegaa guyyaan har'aallee guyyaa jum'a taate hanga dandeenyus gaa nuti sagalee taaneef obboleeyyan keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti argamu. Meegaa wanti caalu furmaanni harka rabbii keessa jira. Kana hundi keenya irratti walii galla. Namuu waan beeku jechuudha. Mee rabbuma keenyatti yeroo takka harka wal qabna du'aayii goonaa fi obboleeyyan keenya isinis aamiin jaa. Du'aayii mee yeroo takka irratti darbeessa. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا كما بكم وبليوان كي ربي سبحانه وتعالى قرآن ساكي ستمال جدا وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. Yeroo garbichi kan koo waa'ee kan kooraa na gaafate rabbiin keenya fagoo jira yoo fagoo jiraate sagalee ol kaafnee isa yaammanna yoo immoo dhihoo ka ta'u ta'e sagalee qaqqabnee isa yaammannaa jedhanii yeroo isaan si gaafatan fa'inni qariibun taa'es taa'e waliin deemna. Fa'inni qariibun ani dhihoodha jedhiitii itti himi jedha rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu wanni ta'uu qabnu maali du'aayii yeroo cinqii kan ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu barsiisan du'aayii kamiiti? لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. دعائك ما يسمى أما دعائي نبي الله يونس في ظلمات ثلاث دكنا سديكيس ربتي إيجت جنا رب دكنا سديكيس إيسا باسي دكنا لكني دكنا بحري دكنا قطمي كيسا إيسا باسي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أما حواسني كينيا من واحد مجروف لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين جدا إني كنت من الظالمين بخيرتن سبحانك إنا كنا من الظالمين جداتي مالي في جميع يجوا ولي كم بكناتي ولي قلمي كرافون بكيسن بوجان الرا كيستو ساعتي أصلي بودا ساعتي مستجابة وانجي رفيتشا هندي كيسن خيري درجة دنيا برستني ربتي جدا أمني كيسون كنا قام به بيجي كنا نقول إن شاء الله. Tole obboleeyyan warra har'a hiriira waliin baane tokko tokko yaada irraa fuudha. Mee obboleetti maqaa kee? Maaliif miikaa kana uffatte har'a? Tole dhaamsa maalii dabarsita? Rabbi sabruma godhaan jiraan. Sabrii booda waa guddaatu jira. Akkasumallee yaa'u namni hin baatu inshaallah. Rabbi sin haa baasu. Tole galatoon. Maqaa kee? Jaalata Ahmad. Jaalata Ahmad. Mee Jaalata Ahmad guyyaa har'aa maaliif miikaa gurraacha kana kaa'attee hiriira baate? Obboleeyyan keenya qaban hiriira san akka nu baasan jennee yaada keenya baafachuu barbaanne. Tole. Obboleeyyan keenya sun akka mana rakkinni guddaa irra dhagahamu jira. Rakkinni sun akka baay'eetti hin deemne akka nu baasan. Tole ati hoo maqaa kee? Akka obboleeyyan keenya nu Maqaan kee? Junaidi. Junaidi. Tole hayyee. Akka obboleeyyan keenya nu waan barbaanna. Akka ammaan tana ijoolleen magaalaa nu jira. Akka ammaan tana mootummaan biyyi kun ammaan tana akka nu baasu feena. Ammaan tana achi ta'anii ammaan tana onnee gororra akka nu baasu feena. Tole. Obboleeyyan keenya mana hidhaa keessatti feestaala uffatee rafu jira waan nuti asii gadi yoonni jiru. Obboleeyyan keenya mana hidhaa keessatti feestaala uffachiisanii bulchu jiru. Waan biraa namatti dhagahamsiisa garuutu. Obboleeyyan keenya sana immoo akka nagaan nu baasan barbaanne. Obboleeyyan keenya ijoolleen kun ijoollee gartee amma gurguddachaa jirtu ijoollee xixiqqoodha. Wanni isaan jechaa jiran nuti uffata bareedaa uffachaa nagayaan firaasha bareedaa irra rafaa jirra. Obboleeyyan keenya immoo feestaalii kan uffataniiti mana hidhaa keessa simintoo irra rafaa jiranii nuu bahuu qabanii. Obboleeyyan keenya yeroo gabaabaa keessatti nuu bahuu qabanii nuti sagalee taanaa fi jechaa jiranii. Dhugaa wanni isaan jedhan hedduu. Niin dhufaaf isaan. Dhufeef. Salaam alaikum. Maali jirtan? Dalaga jirtani? Dalagaa keessaas lammii teenya lammii biyya jechaati. Naa dhaabbatu jira gaa waan dandeenye. Tole. Akkas jira. Mee maal jettaani? Quba qabdaa obboleeyyan keenya kan mana hidhaa keessa dararamaa jiran. Mee qubaan qabaanii hedduu takka daramu jiranii mootummaan keenya kun silaa akka balallee ta'u biyya keenya nu deebise mana hunda sun Tajaajila dhaabbate gama qoteen hedduu takka dararaa isaanii akka dararaa biyyaatti hedduun dararamu jira. Jechuun namni dhaga'amu jira dararaan isaanii san silaa mootummaan keenya kun dirmatee hedduu takka sila. Maaltu godhamuu qaba jettu? Wanni godhamuu qabu hatattamaa yeroo ammaan sanaatti uummanni san goddamu jira miidhamu jira. Beelaanis qophaa'amaanis waa meeqa jiranii bimbeessaa jirtu. Silaa hatattamaa mootummaan kun dhaqee das na jaallatu. Tole maqaa obboleetti? Tole mee yaada keetis? Akkuma waliin mana hidhaa keessatti dararamaa jiran daa'imman fi mootummaa Itoophiyaa akka nu barbaadu isa gaafanna. Tole galatoom yaada keetis. Warri har'a sagalee isinii ta'elleen suhaaba akka harkatu itti himamee hunda isaaniitu abshir abshir. Kanaaf obboleewwan waada gallee waan nuti galle guyyaa jummataadhaaf obboleewwan keenya sagalee ta'uu qabna jeetiin feesbuuk irratti osoo namni baay'een na daawwatu dubbadhee ture. Guyyaa jummataa hunda nutti kijibama jaanii mana hidhaa keessa nutti kijibinaa piliis kadiirnaan jettanii turtan obboleewwan kiyya mana hidhaa keessa turtan isinitti hin kijibne haala yeroon nu godhe ilmaan Itoophiyaa hundinuu ijoolleen Oromoo hundinuu haala yerootu isaan godhe sila akka isaaniiti lubbuu takkitti isaanii isiniif kennanii sagalee isiniif ta'u wanni isaan hanqise takka illee hin jiru jechaadha. Kanaaf wanni hubachuu qabdan sheekoti isaa ta'u qeessi isaa ta'u eenyummaa haa ta'u dirqamni lammii keenyaaf sagalee ta'uudha isaan irra jira. Mootummas maan taane mootummaan Abiyyi Ahmad piliis ummata kanaan isin filate filatamtanii aangoo irra jirtan. Obboleewwan keessan kuni ilmaan keessan kuni lammiin keessan kuni mee ani amma mee ati guyyaa tokkoof daqiiqaa tokkoof kan mootummaa keessa jiru guyyaa tokkoof mee yookaan sa'a takka feestaala uffadhu mana kee keessa hulaafitti cufii taa'i. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi summa wallaahi daqiiqaa takkaaf hin dandeessu. Duuba obboleessi kee obboleettiin ta'e feestaala gurraacha kana uffattee wayaa huccuu takka malee shaklaa rakkisaa jiru. Kun isin mararu isin hin mararu. Kanaaf haga dandeessanitti akka dandeessanitti eessa jiraadhu obboleewwan keessan kana hin dagatinaa piliis warri mootummaa keessa jirtan sagalee taaf manni maree bakka bu'oota irraa haa ta'u eenyuun haa ta'u lammii keessa kun isin qaba. Namni Itoophiyaa keessa qofa jiruu miti lammii Itoophiyaa jechuun eessayyuu yoo jiraate fakkeenyaaf lammiin Iswiidiin tokko yoo biyya Itoophiyaa keessatti hidhame lammiin biyya alaa tokko yoo Itoophiyaa keessatti hidhame embaasii yoosu dhufee baasa yoosu sagalee ta'aaf miidiyaa irratti isin maaltu isin callisiisa? Ijoolleen kun bar siyaasaaf osoo hin taane dalagataaf kan biyyaa baate hannaaf osoo hin taane yookaan nama ajjeeftee osoo hin taane dalagataaf jireenya ofii jijjiiruuf har'a ani biyya saniin turee dhufe biyya san rakkoo isin akka maal fakkaattu hin beeknu. Hamzaan rakkoo biyya Arabaa keessa harkee dhufe. Hamzaa Booran illee biyya san harkee jira. Obsaan harkee jira. Ijoolleen nu har'a asitti wali qabamne haqi tokko biyyi san maal akka isiin fakkaattu beeknaa jechaadha. Walumaa galattuu biyyi ormaa hidhaan biyya ormaa dhiisii yoo ala deddeemtee biyyi ormaa maal akka fakkaattu. Kanaaf obboleewwan kiyya eessaas maaliis haa ta'u sagalee ta'aa waliif haa taanu obsaa warri mana hidhaa keessa jirtan obsaa obsee isin barbaachisaa. Rabbii keenyaa'u sabaraa jee sabrii kana keessatti sawaabatu namaa qabama. Kanaaf Rabbiin inshaallah dukkana san keessaa isin baasee gaafa isin baatan haaluma amma rakkoo isin waliin qooddanne kanatti bal'oollee isin waliin qooddachuudhaaf qophii jirra. Kana ammoo Rabbii keenya qofa nama qofaa miti Rabbiillee kadhachaa jirra. Warri ammoo maaliif maatiin keenya gadi ba'anii sagalee nuuf hin taane warri jettan piliis maatiin keessan rakkoo keessaniis harka tokkoon qabaati. Rakkoo maatii keessan kan biyya jiru jireenyi biyyaallee qaala'ee maatii ofii jiraachifadhu olii gad fiigaa jiranii jechaadha. Kanaaf maatiin keessan miskiinummaa injifachaa jira. Akka irra laalle maatii keessan kan duraan akka baadiyyaa fi magaalaa quba qabdan amma jireenya waliin qabsoo ol qabaa jira. Irra laalinaadha. Immoo nuti warri Rabbi haala nu mijeesse sagalee isinii ta'uuf arras boruus qophiidha. Kanaaf jennaan ammas irra deebi'ee gabaabatti wanni dhaammadhu mootummaan Itoophiyaa obboleewwan keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessa jiran galchuudhaaf dirqamas qaba. Ni isinii kadhanna akka mootummaatti isin kadhachaa jirra. Wanni nu isin goonuu isin dandeenyu waan isin nu gootanii jira. Kanaaf nu lammii keessan waan isin nu gootan ta'an nu galchaa isin hin jenna. Piliis wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Obboleen keenya viidiyoo kana share walii godhaa hundi keessanii. Obboleen keenya egaa kan Suudii keessatti mana hidhaa Suudii keessatti dararamaa jiraniif guyyaa har'aa sagalee ta'uudhaaf feestaala akka isaan uffachaa jiranitti uffannee hiriira baaneefii jirra. Isinillee viidiyoo kana share godhaa wal biraan gahan isinin ja'a. Ammallee obboleen keenya gara fuulduraallee hiriira bu'uu fi waan dandeenyuun gargaaru ni goonaan isinin ja'a. Kanumaan nageessinu dhaabbadha nagaan tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi.